Yusuf nandar bi. Yusuf nimba rabbu maji. Nimba rabbu maji nandar bi na yet. Darbi qabla. Abu rabbu maji. Mana? Neti tawana je. Nimba. Neta ye. Nimba kunu sidar bomba. Amma sikan amma rabbu maji. Yasi je. Amma bara siranga husi godu ko ba. Bakre buti de bakete na qabdi. Wallahi amma sikan. Usi sinjara. Inde bana je. Yusuf rabbu maji. Kisa amma qabde baba. Nimba. Debs. Daf. Inkisi baki yango. Adu di sinu raya ke. Bos. Nadar bu Yusuf gurban ko. Gurban ko na bu maji. Anadis. Madde gurban ko na nadar bu. Dar. Akkasi jechuudha wantoota kiyya bakka isaan jiranii jalaa fageessee jira kiyyaa jaldeessa kana qabadhe jira alhamdulillahi rabbil alamin amma wanti naafe dawaa qofa naa baasudha halkan kanaan dawaa gaara kana keessa deeme ifaa malee deemuu hin dandeenyu nu qabsiisa waan ta'eef akka itti fidu isa beeka yookaan lubbuu isaa gorra'eetiniin qalbii takkaan obboleettii tiyya dawaa gara biraa deemee barbaadadhe yookaan immootu obboleetti maliinaa san kadhee fayyifadha malee isa duuka deemee jechuudha wantoota kiyya amma booda. Asis sedisa kan? Lah, makin berat di sini jadi dem Yusuf. Keras saja, yalla. Natumu fama. Yalla. Keras dia. Jaldi. Yani soba dia fita. Yani soba fita. An gowada. Aduran itu. Wamacu fita. An gowada. Nakapu labatani. An gowada. An gowada. Gowam itu. Harre. Us. Aduran itu sih karena sobde. Obboleti te bere sige sanan jette tini. Gaara nagalchiteetiin achiin namaraach kilma. Gadhiis dhaqa. Mana sih dijadiin orang rumah kerja. Nama aman harkan si Budi lah. Oh, Rabbu maja isu negara kelala. Bateri ke dalam sini suci dan bateri ke dalam sini. Sulaiman tu nama nuti wawa. Anak di mana pas? Ya? Ini dia muda. Bibi. Waktu itu ya di fama selamat alli isminga fanne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu isinin jecha bakka jirat. Jirtan iti nageenyi keenya kan onni rakai bakkuma jirtan iti sinara qabu sinin jira. Kun akkuma gartan jechuudha. Kutadhe manaa bahe yookaan haadha barumsiisa yookaan ni barumsiisa. Wah, apa waliin amma dhageettanii midhaan namuma obboleettiitii akkasitti dhamaase sheenillee quraan itti qara'ee dadhabe namummaan tokko nu fayyisuu dadhabe san namuma san akka naa himuufi dawaa qofa irraa barbaada san booda waan godhu nabbi. Tamaam. Qaba rabbii qabe gaamma. Lafi. Guyyaa meeqa nutti taphatee ijoollee keenya keessatti amma halkan isaatiin kun daawwattoota keenya amma halkan kanaan gaara kana keessa baatirii malee deemuu hin dandeenye. Kun muda keessa gadi duunne baatirii isinummaan haa gammaddaniif kiyyaa kana haga inni na darare gartanii jettan akkamitti akka inni na taphachuutti ture hin beeytanii sababa san jechuudha amma isinummaan na haa argitaniif gammachuu tiyya gammachuu teessanii akka isin gammaddanillee ni beekan. Anatu Yusufiif jecha gaara kana keessa dhufe Yusufiin barbaacha Leenaa barbaacha ati immoo ana qabdee bakka jaraa ana miidhaa turte sitii jaraa halkan kanaan dawaa amma Yusuf isa dhagee bitee halkan dawaa kana isa dhagee bitee muka kana afaan si muka duraan hunda tumu jirta hunda tumu qaatumaa duraan bara maal godhee bitee dhagaa keessan akka sakareen hin bitee dawaadha Yusuf ati maa akka garaa ani mucaa kana barkaree siin awwaale malee hin tumne aboo aboo gachaa isiiti dawaa inni bitee yaa kii uleen inni akka dhufatte
tingkan ningga tingkan ningga magge mana argitan magge abi dis nara argitan kan jab se aur ya digaran ala kamu serabuzo Yusuf Rabma ya bahasa aja maaf tak dawa kamu kullan jiram Simi kofi amma dawa bahaf Simi taje kofi di simi dis lubu satu yo jira dawaskan Simi ko devise ke dawa du kiri anta maaf tasan enu itu god na ga ay ya Yusuf maka sakabda na lancap siya na lancap siya na ya beli na lancap ko dia ya magge magge najalaka harga kana ni merke obboliti tije dawati gote na lancap ko dia mama is kuteni akala is kuteni magge na busy jinga bafta busy jin bafta nim ma dawa bafta dawa nim bazi ya Rabma ayaskan ayyan jabak ubanan jabak namad dufara gaafa nama nutti naannessite Suleeman deemtee jirti Suleeman bade akkasi daawwattoota Suleeman nu jalaa bade akkana isaanillee aarii qabadhe karaa kiyyaa jaldeessa kanaa kutnaan Suleeman awwala gaggabe tumee akka malee miidhe na biraa kute jechuudha booda yoo an amma dhufu yoo na amma bishaan si qaba kaleessa yeroo bishaan si kada natti kolfaan maggeen ajjeese kubana jabsu jira boo kuba as qabu kuba kaleessa kuba kana as qabu asitti kaleessa ani maali naan boo kuba kana sirra as qabu maali kaleessa ambar garaasi laabe Oromoon maali naan hin jenne ati kaleessa Oromoon maali isa kana la habibi Oromoon maali hin jenne ati kaleessa isa kana Oromoon isa kana nama godhu kan ayyaam ani Sumaaleedha jettee sakka Sumaaleedha jettee Oromoo asli beekaa jaa aboo afaan horii qabu kijiba mana obboleettitti yamaraachisee fi dawaan akkana Abdallaan dhagaa kana mataa sidha uka ilaalu dabarsi si baafachiisu chaansi naan qabu obboleettitti ya linaa faayisu keessatti amma fidime isa gaafadhu kaa'eesi inda kenne daati baran liinallee mana galche obboleettitti jallee mana galfadhe jira linaa faan galaniiru gal dhagarreedha galanii bookiyyaa digaalaa kanas si awwaaleessan argita keeriyaallee manatti galfadhe jira isiin naafayyuu diddeecha sheekallee itti yaame isheen itti qara'e naafayyuu diddee Maasha Allah chaansi naan qabu yardeemi inni kun dawaa naa kennu qofa sababa isaan isa heelu jira malee ofii liinaan buchaatee fudhattee galtee liinaan galtee jirti manatti galtee liinaan galtee jirti intaa obboleettii si takka rabbiin jala kaa'e malee ammallee yaa rabbi galata kee yaa rabbi galata kee kubanan jabse anuma liinaan faan gal ayyada kuba kana ijoolleen guddifadhaanii beeytaame kuba kana ijoolleen siiriin dalagaa kaleessa yeroo dhagaadhaan mataa na cafaqxu boolla keessatti galchite ani siin jaba bara cha awwaaloodha bishaan si obaase akka bishaan waan isa gootu san guutuu agartee wallahi jira si awwaalan immootu jira si awwaalan ati miskiina janii miti Yusuf ati miskiina janii miti ati garaan alaaf kaa durattu anuma garaa si laafne malee garaan alaaf tarabbu ayya garaa si laafa jedhe amana argeet ati kuma alaaf si ayya goda aboo bakka us afaa walii kana afaa walii kana harkaan ifraa dafa ayya na kabaltee si dura amma dawaa baasa ayya isaan qaba dawaa faajii dawaa waan jettee asustee jennee si wajjin haasaa jirru malee sirraa baate sun nan qabdan dawaa kana akka ati hamaan irratti yaaddee ijoollee Oromoo as keessatti wal nyaachiftee fittee siireetti gootee anallee as keessatti siirii irratti gootee boolla meeqana galchitee na baastu kanaaf sila akkuma si qabneen si ajjeesne ture. Amma tooybaa miti la dhaqee maqee tooybaa maalii kana dhiisi kiyyaan nama akkasii saniin tokko yoo jenne dawaa obboleettii biyya akkaataa itti maraachisan san naa kenniiti si galeemi san booda akka itti walii galu natu kanatti beeka anumarra dhiisi waa'ee isaa waan biraa haasaa biraa hin tooybattaa maalii san sanii miti kalaas hin dubbatin ati dawaa baasee amma dhabe. Yusuf ayyee xayyib dawaa kana amma gaara keessaan kan akkamitti ayyee harkaa hin qabaayee bakka tana. Gaara kam keessa keessa? Gaara kun asiin akka duuba kana jabe duuba. Yusuf gobaadhaan mallee asiin akkanatti duuba si duugate. Ayyee isa dhaqee fidire amma yeroo kun shaayii azaanu jira laa. Maal maaltu si gadhiifnaan dhattee fidda ati dawaayyuu. Ayyee dhaqaa. Akkasi jechuudha daawwattoota kiyya bakka isaan jiranii jalaa fageessee jira. Kiyyaa jaldeessa kana qabadhe jira alhamdulillahi rabbil alamin amma wanti naafe dawaa qofa naa baasudha harkan kanaan dawaa gaara kana keessa deeme ifaa malee deemuu hin dandeenyu nu qabsiisa waan ta'eef akka itti fidu isa beeka yookaan lubbuu isaa gorra'eetiniin
qalbii takkaan obboleettii tiyya dawaa kara biraa deemee barbaadadhe yookaan immoo obboleetti maliinaa san kadhee fayyifadha malee isa duuka deemee jechuudha daawwattoota kiyya amma booda. Fayyisiin karas gadi deeme. Asis hidhiisee qaba. Laa maggeen bira dhiisi gadi deemu Yusuf. Karaa sayyee yalla Natumoo yalla karaa je. jalbi yaani shawwadee feeta yaani soboo feeta angowwaadha duraanitu waammachuuf angowwaadha naqabuuf lama ta'anii angowwaadha Gowwaa miti. Gowwaa miti. harre os ka duraanitu sigaa kana sobdee obboleettitee bira si geessa naan jetteetini gaaraan nagalchiteetini achi namaraachu waamee kana gootee na dhaqaa isarra qabi qilee darbina Dhaabu wanta kana. qabi miila qabi Rakkisa na qabaadha. laa akkami qabde beekta qabat akkanatti miila taan qabat qabadhu miila taan qabat qabi siin qilee Dhaabu dura Yusuf wanta kana maal dhaa wanta kana amma. baba siima qilee kanarraan huuga si godhamu Yusuf dawana keetam dawaa fagoo jira garuu ni baasa silaayi. baasii amma dawaa amma ida sanuu dawaan qaama kee naannoo kana jiraachuu baannaan kana fidii kana geettamii aboo Indaga Yusuf. Abdallah. Yusuf dhaabu Na qilee na beeytalle Dhahaa afaan na kaayin. Ichi qabu. amma bar dawaana as kennite kara ermijaa taanutti deemnamoo asit dhabama si godhe si biraa kan awwalii galatti lubbuu tee balleessu irraa Ani gubbo. Lubbuu ta'e. Dhagaye wanta kasima. Ani gunna beeytaa hin bofa afaa yalaati. Hallayyen na darbitulleen duuniin kaan na darbe mee dawwusan hin baasu bileen deesan okkisuma taataatu. Harkifeeti. mee afaan oromoo tira deebina Ani kun bofa afaa jalaatiin jedheero. Biyyee nyaadhee kaa. Afaan oromoo beeytaa hinduu taate Hinduu ka duraan bar batbat si godheetiin sidii san dhugaa si fakkaate Hinduu gaaf sanuu Hinduu tumi. sodaatii yaamna dhiibde. abdalla Na darbi qilee sanitti. abdalla amma karaa gabaabaa si nyaata abdalla dawaase Dawaan hin dhiisi dhiisi. dhiisi adeemnee kan deemna akka inni biyyoota dhiisi inumaayyuu akka godhu na beeka dhiisi ta duraani san na se'a dhiisi Maal na ta godhu? duraan Na karaa godhu. si laafu san dawaase Dawaan na bireen jiru. Abdallah, dawaan na. Gaara keessa jiru. Ati amma sa'ati ammaa tanatti dawaan akka kennitamoo hin kennitu sa'aatii ammaa isaan fide. Dudii isaan muree fida. nan galchu Khalas lee isaan fide. Gubbaan argana ayyaa harkana galakkisa isaan bira dhiisi dawa. Ookeen ati jala deemu ookeen inni ana jala deemu. Ammaan fide dawa. Ammaan fide. Tumaan akkanatti cinaachuun jala caccabsitee na fittee deekkamna godhuu feete. amma bar karaa gabaabaa dawaas kennita Hin jiru na bira Yusuf dawaan. dawaas hin Na kennitu qabattee mi? dawaas hin kennitu Mana na galchi khalas. Akka ittiin sikkannaaf. Hin kennitu mi dawaa? Hin kan noyee boo. dawaan kennitu Hin kan noyee. Eessa na ga'ee jira? Ni kan. Khalas ni kan. akkana ol fuunee gartee miti asirraa huugoon Aboon achi laa beekaa hin deemanii atu kan hin darbineef hin beekaa hin duraan akkas jedhamanii Yusuf. laa asirra takka dhiisime Yusuf atu Buukeeyyuu raammataa ummata dhageessitti hima na dhageeffadhu sitti hima ummanni kun gartee ummata garaa laafanii fuudhe ana duraan amata meeqa garaa laafuufiit ture si galeemi ummata gaara kanaa amantee nam tokko garaa laaftee fi bor si barbaadeessa sababa kiyya rakkoo keessa galtee miti dhugaan se'e. sababa kiyya rakkoo keessa galtee miti amma kalas dafe qabi Yusuf an beekaa jaallayyaa taanaan atu akka hin darbineen beekaa akka naa garaa laaftu. Aboo qabi kan darbinaate Dinaafaa yaadeera amma hin galaa. ni galtaati qabi kana darbina Boolla buusnee la kun miila illee qaba akkan qabe akkan qabe kana argaa taami fuudhi ol akka miila illee qaba qabi miila qaba miila qaba Yusuf nan darbin. Yusuf nin baase rabbumaa jedhe. hin baafta Nin baase rabbumaa jedhe hin darbin alayyatti. darbiin qabna Aboo rabbumaa jedhe. Mana. meeti tawana je Nin baase meeta ye nin baase kun si darbamu hin baafta amma si kan amma Meeti. amma rabbumaa Yaasi je amma bara asirraan gadi huusi godhuu qofa bakka reefuutti na deebise bakka itti na qabdi wallaahi amma si kan usiisin jedha hin deebi'an achi Yusuf rabbumaa jedhe kiisa amma qabdee baafta nin baase deebisi dafi hin kiisi bakiyyaan kun aduu dhiisinurraa yaakee kun Buusuu Awwa darbuuf Yusuf gurbaan kun awwa gurbaan kun nama laabu kana dhiisi usi Nagde gurbaan kun nama darbuuf dar